Na duuba kunoo fooddi mul'atu kunoo gamatti mul'atu kuni gubbaan isaa konkolaataan irra darbaa namatu hojjete riqaa kana jala isaa immoo kan waan hojjeteera as jalatti namoonni jiraatu bakka eebbaati. Riqicha kana jala dhagaa uree waan hulluuqeef maqaan laga kanaallee hulluuqaa jedhamee waamamee kan jedhudha kan seenaa irraa dhageenya. Waanni kuni waan faranjoon yookaan namoonni qarooman kalaqanii hojjetan fakkaata malee innaa ilaalan waan uumamaa waaqayyo hojjetee uumamaa asitti argame fakkaatu. Namoonni naannoo kanaa fi magaalaa Amboof naannoo ishii jiraatan riqaa waaqaa jedhanii waamu amma ammaatti illee. Bakki kun bakka eebbifamaadha. Akkamitti eebbifame barre iddoon kun yoo jettani horra Amboo xaballi horra Amboo kunoo bukkee kanaa burqa. Lagdu luuqaa asiin darba. Riqaan uumamaa asiin kun iddoo kana jira. Namoonnis immoo bakka kana magaalaa Amboo hundeessuudhaaf bakka kana jiraachuudhaaf sababoota kana sadan akka ta'eef namoonni baay'een hin dubbatu. Iddoon kun kan ittiin beekamu balfaatti gatuudhaan, duuyyaa adda addaatti gatuudhaan, ispaaltii makanaan daandii masina magartan kanarrallee darbuudhaaf baay'ee rakkisaa ture. Hin xiraan iddoo kanatti baay'ee garmalee kan ulfaataa ture. Ammayyuu immoo taanaan nurraan dhaabbanne wanti sun. Maamila keenya irratti hojii keenya irratti baay'ee dhiibbaa guddaa irratti gochaa jira hammarraatti. Sababa kanarraan kan ka'e nuti amma yeroo hedduu namoota baay'ee wal lolla. Namootuma kana hojjechaa jiran immoo fagoodhaa dhufan utuu hin ta'in namootuma naannoo kanatti galanidha. Isaanumatti galgala ijoolleedhaaf firaankaan immoo ta'e kaffalanii itti erganii halkan fa'ee nurratti galchisiisu. Innaa baay'ee rakkoo guddaa keessa jira rakkoo guddaa nurraan ga'aa jira baay'ee. Amboon kan ittiin beekamtu riqicha uumamaa kana tokko. Matuma isaayyuu Amboo kan ibsu laga kanas kan ibsu riqicha uumamaa kana waan ta'eef riqicha uumamaa kana laaluudhaaf namni gara biraatiin dhufu. Yeroo gara biraatiin dhufu balfasitti nam'eefuu ajaa kana waan isaan rakkisuuf karaa dawwatan illee hin qaban. Kun rakkoo guddaadha yaaddessaadhas.